Abiraam Ruutaadhaan mucaa kiyya fuutee eessayyuu deemuu hin dandeessu. Seerri torbaanitti yeroo 3 dhaqxee manatti ilaaluu dandeessa naan jedheedha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Lammiif yuutii subscribe laayikii komentii gootanii jabeessaa warri jirtan galatoomaa isiniin jedhaa. Warri kaanis maatii naa ta'uun na jabeessaa isiniin jechuun jaaladhaa. Egaa ta'u maleeyyuu gannii fi Ruutaan jalqaba irratti dhufaniitoo jiru jechuudha. Ganniin wanti ta'aa jiru baay'ee tokkodhaan nu gaddisiiseetoo ni jira. Ishiinis immoo akka ishiitti ulfaatee ni beekamaa yoo jettu jechuudha. Kanaaf ani fuudhee gara maatii geessuu barbaada. Maatiin fidii koottu naan jedhaniitoo jiru. Wanta ji'a 3 nu bira turuudha kan ishiin qabdu. Taragaaggaatee deebitee akka ishiin dhuftu barbaannaadha kan ishiin jette. Ruutaanis immoo eeyyee sirriidha. Ani yeroo darbeeyyuu deemuudhaaf qophaa'ee turee jira. Armeenis immoo dhufuu barbaaddee turte. Obboleettii kiyyas hin mijannee fi hojiidha waan ta'eef ganniidhaan erganii waanta jiraniif kanaafiyyuu ani ofii kiyyaa fi deemuu nan barbaadaadha kan ishiin jettee jechuudha. Baay'ee ulfaata jennaan wanti haaraan uumame hin jiru waanuma kaleessaatidha. Amma garuu ani nan deema mana keessas qubaa kee taa'us hin qabdu deemuudha kan kanatti qabdu jennaan sirrii keetii jetteen jechuudha. Gidduu kana keessatti Abiraamin dhufee jechuudha. Abiraam yeroo dhufu keessatti nuti kan si waamnee fi Ruutaadhaan fuudhee deemuufanii jennaanii maal jechuu barbaaddanii jennaanii qobaa ishii fuutee deemtamoo jennaan akkamittiin qobaa deemuu dandeessi mucaa sitti gattee mucaadhuma faana deemuu qabdi malee jennaanii wanta akkasii hin jiru. Ani mucaa kiyyaa dhufee asitti ilaaluuf seerri naaf eeyyameera. Yoo karaa mucaa immoo namiidhuudhaa fi yaalii goota ta'eera ta'e hin gaabbitaa akkasumaa fi hin dhama'iinii kan inni jedheeni jechuudha. Wanta yeroo biraa hin yaadne tokko wanta gizee biraa hin karoorfanne guyyoottan 3 kana keessatti wantoonni tokko argamnaanii akkana jettee sammuu hin qabdaniidha hin yaaddanii ganniyaatis harka keessaa qabdaa jedheen jechuudha. Akkamitti akkas jechuun dandeessa maal haasa'uudha kanatti jirtu isa kana asitu yaade ani immoo hin yaadne ani iddoo barbaadde akka barbaadde yoo taateeyyuu garagaleeyyuu sin ilaalu jette jechuudha. Ruutaanii sallee dhiisi Ruutaa eenyu goyoomsita siin jechuu jaaladha. Lafa inni hojjete hundumayyuu hojjattee duuba deemtee barbaadaa jirta. Abbaa mucaa keetiiti gararraan kutattu haaluma isaatu garaa siin gabba'ee gaala keessan abdan malee siniin jechuu jaaladha. Egaa kana gidduutti ganneenis ofii keetii akka barbaadde taatee iddoo barbaadde hooltee dhufta. Ishiin maatii ishii bira deemuu hin dandeessu moo maalidha kanatti yaaddeetu jirtu? Nuti baay'ee si kabanya si wajjiniidhaan haasawaasu ni jirra. Iddoo siif qabna jennaan kan maalii iddoo naaf qabdu homaayyuu wanta akkasii hin barbaachisu. Mucaa kiyyaa yeroodhaaf yerootti arguun qaba kan inni jedhe jechuudha. Inni immoo ta'amu mucaa fuutee hin deemtu mucaan ji'a 2 haa ta'u ji'a 1 haa ta'u na bira taa'uu qaba. Namni maatii bira yoo deeme immoo guyyoottan 5-6 deema. Kanaan alattis immoo abbaan si yaadeera ta'e dhufee asitti si ilaaluu ni danda'a kan inni jedheen jechuudha. Ishiin mirga kooti iddoon barbaade deemuu nan danda'a. Anaafis gidduu wanti baay'een isaa dhumateera. Seerris immoo bakka naa mijatee jiraadhee ati mucaa kee argachuu akka dandeessudha malee dhaayii as deemtee hin jiraatin achi deemtee hin jiraatin kan jedhu hin jiru. Ani magaalaan Finfinnee yoo naa ta'uu baateera ta'e bakka fedha kootii deemee jiraachuu nan danda'a. Yoo dhuguma immoo abbaa dhala isaatiif yaadu taatee argamuu yoo barbaaddeetta ta'e kiiloo 150 miti kiiloo 1000 deemtee ilmoo keedhaaf aarsaa kaffaluun ni danda'ama. Yoommoo anaan immoo nan argachuu barbaaduu baatteetta ta'e gannii fa'ii eelduu fa'iitti siifan fidaa isaan biratti taphachiiftee iddoo ati barbaaddeetti akka barbaaddeetti yeroo barbaadde sa'aatii barbaadde wajjin turtee deebistee ni fiddaa. Esammoo guyyaa 3 immoo dhuftee ilaaltu jettu immoo guyyaa guyyaan iyyuu ilaali. Ana inni kuni homaa tokko iyyuu natti hin fakkaatudha. Kani
ishiin jetteen jechuudha. Egaa jaritti namayyuu inaaffarra waan jirtu fakkaatti jechuudha. Wal inaaffaa wanta jirtu fakkaatti Abrahaam akka inni jedhuttis. Ruuttaan immoo maatii ishii biraa deemuudhaafis hanga kana jechuun guyyootan darbanis miidiyaa irrattis himteetoo jirti jechuudha. Mirga ishiiti. Maaliifi ani kaameraa yoo qabatte yoo hin taane ana ayyaanadhaa fi maatii koo bira deemeera. Bakka wanti biraa hin jiru jechuudha. Seerris immoo maaliif deemta maatii kee biraa maaliif iddoo akkasii deemta jedhee kan qabu hin jira jedhee hin yaadu jechuudha. Abrahaam asirrattis immoo jechuudha. Qoy ani mucuma bichaaf akkana taatamoo mana lama jiraachuu barbaaddeet akkana taatamoo dhiifamee nuuf hin taane hamma yaadni kee jechuudha. Isa biraani ani yaada kee hin qabu yaada mucaa kootii malee jedha. Waliiktan iddumiti ishiin jireenya mataa ishiitti jiraachuun qabdu asirratti dhugaa dubbanne yoo ta'e jechuudha. Moo sarraatanyaa kee taateetu as ta'iitiin heeg iddoo kanatti asittan si argadhatoo jetteen otoo hojjettuu kee taateetti ta'e haa ta'u haadha manaa keeti haadha mucaa keeti maatii qabdi. Eddamoo siittee immoo jireenya qabdi jiruu qabdi maal jechuudha. Inni dammoo ennaanii nuti dhiphannee jirraa jette ganniin jechuudha. Na waan dhiphattan tokkoyyuu hin qabdanii sin argaan jira jedhe. Maaliif jennaani miidiyaa irratti jechuudha. Eelduun fa'ii akkasumas immoo heenyi obboleettiin ishee jechuudha. Meelaat fa'ii jechuudha. Kan sii maluu dastaadha. Dastaatti hirkachuu qabdaa ayi dubbisadhanii baay'ee isaan jajachaa jiru jechuudha. Wanta ta'eef isa argetu akkas jechaa jira jechuudha. Egaayii namoonni tokko tokkos immoo ergaa dhugumaan mucaa kee barbaaddeetta ta'eera ta'e gaahila kee akkanattiidhaanii balleessitee ganaa immoo iddoo akkasii deemuu hin qabdu jettaaniidha kan egaayii. Inni jedhamee inni immoo egaayii amma boruutti na eegeedhaan amma boruutti na eegi boru wanta ta'u walumaan ilaallaa. Kanaaf iyyuu sirri dhufee asitti eenyuuf akka murteessuu fi maaliif akka murteessuuf wal ilaallaa kan inni jedheen jechuudha. Egaayii konkolaataa mataa keetii qabdaa akka barbaadetti deddeebi'uu dandeessaa jennaanii ani guyyaa guyyaan deemuu hin danda'u asitti naaf hedduu jedheen jechuudha. Na akkana ta'uu hin qabdu Abrahaam dhugaan sin jedhe hiitteettaadha manaa kee kana jechuudha. Innaa akkatti taasisuu fi dubbachuu hin dandeessu jechuudha. Inaaffaaf illee akkas goota mucaadhaan na qabuu barbaadda mucaadhaan akkas na gochuu barbaadda isa kana dogoggorteetoo jirta kanatti jettuun jechuudha. Akkatti walitti dhuftu taanaan iyyuu jechuudha. Mee akkatti yeroo hunduma ta'a taanaan hin ulfaata jechuudha. Maal roottaan jireenya mataa isheetti jiraachuu hin qabdu sallee hin qabdi. Ati amma baateetta jireenya mataa keetii egaa jiraachaa jirtaa jennu ermeellaa faana jechuudha. Dubartiin kun hidhamtee taa'uu qabdi ree mucaa kee bichaa fataa jechuu qabdi malee ishiin immoo dubartii gadi jettu iyyuu miti. Dubartii waan gootuu fi waan hojjettu beektuudha. Inni hidhamtis immoo dhuguma jechuudha egaa. Bichaa hojiin hojjetamaa jiru baay'ee ulfaataa ganiin akka jettettis daaniin fa'iisii meeriin fa'iisii irraa fagaataniitoo jiru sababa keetii walitti bu'aniitoo jiru. Daaniin kaleessa galgala laayifii irratti jechuudha elloggaa jedheela. Caaffaraa bulee jechuun hin danda'ama jechuudha. Ermeellaa fi Abiraam wal fuudhuu qabu. Abiraam yoo Ermeellaa fuudhe malee aniyyuu hin fuudhu jedhee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf kan biraa godhachaa ture jechuudha. Haares ture kaleessa argitaniitoo jirtu jechuudha. Akkasumallee ganiin illee Ermeellaallee asoofsiistee turte jechuudha kaleessa jechuudha. Ermeellaanis immoo anaanii kan ishiin asoofsiisuu dandeessu kan itti wal arguu dandeenyu karuma Abiraam kana waa'eedhuma Abiraam kanadha malee ani ishii wal arginees hin beennu walis hin beennu. Kanaaf sin barbaada naan jette kan ishiin jechaa turte wal arganii jechuudha obboleessa ishii faana jechuudha. Yaa amala isaa jechuudha mucaa sana dhugaa ajaa'iba jechuudha. Qabbanaa wayiitidha. Baay'ee amala qabu dhugaa dubbachuudhaaf sana booda hin dhufte jechuudha. Yeroo dhuftu keessatti maaliidhaaf yani qophaa keessa barbaada ture maal sodaatteetii naamna jennaan ay sodaa osoo hin taane yeroo tokko yeroo qophaa koo dhufe namoonni wanta baay'ee waan ta'eef akka waan nama hin qabne isaanitti fakkaata waan ta'eef jennaanii wanta ati gochaa jirtu kun gaariidha jettee maal gochaa jira jennaanii Abrahaami gaafa inni jireenya isaatti deebi'ee inni naaffita. Gaafa nagaa isaan walitti bu'anii kan biraa taasista. Gara nagaatti tokko dhufaa jiru turanii gara nagaatti maal dhufaa jiru indee maalee meerii maannaati Ermeellaan hara dhufte moo isa kana immoo kan gaafattan immoo Ermeellaa miti Abiraamidha. Bakka jaalatee dubbachuu sodaate malee Ruutaa biratti iyyuu jechuudha. Abiraam onneen isaa wixxir jettee akka baate bubbuleera jechuudha. Edda manaa bahee edda qalbiin isaa bahee jechuudha. Namni waggaa tokko buluu dubartii biraa jala deemee dhufee ganaa haadha manaa jala deemu dhuguma Ruutaa himte ofitti sissuudhaaf jettanii yaaddu inni kun anaaf gaaffiidha jechuudha. Na boruudhaaf akkamitti namna akkana jechuudha.
Ruuttaanis maala kanaan hin turre abbaa manaa deebisuun haala kanaan miti. Dhibbaan isinitti haala kanaan miti abbaa manaa ofii deeffachuun. Inde dubartii ishii kamtu akkana ta'e abbaa manaa deeffatee beekaa? Ishii kamtu akkamittiin qababbixxedhee baqa waan ta'e aktii waan ta'e agarsiistee in arginame warra wal lolanii haadha manaa isaanii yookiin abbaa manaa isaanii deeffatanii jechuudha miidiyaa kanarratti. Maal innaa waan argitan nama hin dubbisiisinaati. Sanas haa ta'u egaa aboon balbala gadi ba'ee jechuudha. Har'a gaa hin dhufu jechuudha. Seera fidanii dhufuu danda'u. Seera murteessuu danda'a gaa'ii. Sin egaa jetteettiin ishinillee mucana dhostee maal taatee kana taateettee bakka seeraa akka hin deemneef jedheen sitti hima jetteeni. Inni garuu dhagahuu dhabe jechuudha. Inni dubbate iyyuu miidiyaa kanarratti Abiraam akkoo goota taatu dhufe jechuudha. Dubbate babbaafachaa jira jechuudha. Akka innaa kaanii mataa gadi qabachaa jira sitti fakkaate miidhe jechuudha. Isa kana sitiin jechuun jaaladha. Qaaliiwwan kiyya lammiiwwan koo Oromoo subscribe like comment gochuudhaan na jajjabeessa. Lammiif YouTube kana jabeessaa. Lammiin immoo sin malee eenyu kan biraa dhalateera kan biraa Oromoon biraa jira. Ana Oromoo mana daawwata macheen.